Namni an baay'ee jaaladhu tokko walqunnamtii saalaa geggeessinu malee jedheetiin yeroo baay'ee na gaafata. Isa jaaladha. Walqunnamtii saalaa geggeessinu malee jechuudhaan itti na dhiiba. Waan godhu dhabee maal naan jettu jechuudhaan obboleettiin teenya takka gaafii kana gaafatte. Obboleessi keenya tokkos gaafii kana fakkaatu gaafii ajaa'ibaa tokko na gaafate. Mucattiin an baay'ee jaaladhu ta baay'ee kabaju kabajaa isii eeguuf walqunnamtii saalaa yoo narratti hin raawwanne nan jaalattu naan jette. Maal haa godhuu jechuudhaan gaafate. Sagantaa keenya kan imala jaalalaa kutaa 7ffaa keessatti fuudha dura walqunnamtii saalaa yookaan sagaagalummaa geggeessuun akkamitti ilaalama kan jedhu wajjiin ilaallaa. Kallattii amantiitiif kallattii saayikooloojiitiin maal gochuu akka qabdan isiniif hima. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan yuutuubii kana saabskraayib gochuudhaan barnoota bareedaa kana hamma xumuraatti nu hordofaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فودا kallattii sirriitiin osoo hin geggeessin nikaha kallattii sirriitiin osoo hin hidhatin dura walqunnamtii saalaa geggeessuun akka islaamummaatti haraama. Cubbuulee gurguddaa jireenya namaa kaadhaatiif kaburuu balleessan keessaa inni tokko maalidha? Walqunnamtii saalaa fuudha dura geggeessuudha. Osoo waliin fuudhin nikaha dura walqunnamtii saalaa geggeessuun jireenya hadhaaf boruullee balleessa. Kasi jaalate si tiksa si fuudhuu yaada malee zina sirratti dalaguu abadan hin yaadu. Qalbii isaa keessa wanti akkasii hin dhufu. Hariiroon dhugaa, hariiroon jaalalaa, hariiroon faayida qabeessa ta'e kamaaliiti ka yeroo muraasaa osoo hin taane kabajaa fi of eeggannaadhaan jiraatanidha. Dhiiraafis dubartiifis. Dhiirri dubartii akkamii barbaada? Dubartii jireenyaafis isaa taatu barbaada malee dubartii algaadhaaf jedhee qofa barbaadu hin barbaadu. Dhiira yoo gaafatte dubartii akkamii barbaadde yoo jetteen dubartii jireenyaaf naa taatu jedha. Malee waan algaa bichaa yaadu. Dhiirri faayidaa qabu dhiira akkanaati. Dubartiin faayidaa qabdullee waan walqunnamtii saalaa qofa yaaddu. Waan nama jireenyaaf isii ta'u, nama boruu isii jireenya gammachuu isii jiraachisu, ilmaan isii ka isiidhaaf horatuu danda'u, nama isiillee horatuu danda'u. Nama kallattii kamiinuu isii ta'u. Nama akkasii barbaadde malee dhiiruma walqunnamtii saalaa qofa itti geggeessuudhaaf isii barbaadu hin barbaaddu. Kanaaf kallattii amantiitiin beekamaadha haraama. Kallattii saayikooloojiitiin wanti kun dhiibbaa akkamii namarraan ga'a? Miidhaa akkamii namatti fida? Tokko gaabbii umrii guutuu sitti fida. Maa jennaan wanta kana yoo dalagde rabbii keetii wal dhabda. Rabbii keetii wal dhabuu ammoo hin barbaaddu. Umrii kee guutuu wallaahi gaabbiin jiraatta. Maal jedhe jedhi? Wallaahi maqaa rabbiitiin kakadhe. Wallaahi zinaa dalagdee hin gammaddu jireenya keetitti. Baga gadalage guyyaa san baga waan san dalage jette wallaahi hin gammaddu. Itti gaabbita. Umrii kee guutuu rigireetii cimaadhaan gaabbii cimaadhaan jiraatta. Kana keessi kee hin barbaadu. Sababa kanaaf waan boruutti gaabbitu har'an dalagin. Waan boruu keessi jalaa balleessu har'an dalagin. Lammaffaa nama wal jaalatu jidduutti yoo zinaan takka argame wal amanuun dhabamaa deema. Maa jennaan dhiirri hedduu akkam isin yaada beektan yaa dubartoota. Takka yoo zinaa sirratti dalage bakka mucattiin tun namni biraallee yoo gaafateetiin itti dhiyaate dhima kennitiif jedheetiin yaada. Sababa saniif sin amanu. Abadan sin amanu. Mee dhiiruma zinaa sirratti dalageetiin si amane mee wallaahi fidi sin amanu. Gubbarratti illee waan si amanu yoo si fakkaate garuu keessi isaa wallaahi sirraa baheera. Maaliif jennaan ta'anaaf har'a ishi jette nama biraatiif illee boru ishi jechuu wanti si dhorku hin jiru jedhee yaada. Sababa kanaafi sin amanu dhiirri. Dubartiin illee akkasuma dhiira san hin amantu. Wal amantiin jidduu keessanii ni bahaa jechuudha. Inni sadaffaan sodaa fi cinqaa sitti fida. Yeroo maraan sodaatta, yeroo maraan cinqamta. Waan akkamii fa'aa sodaatta? Fakkeenya dhibee sodaatta. Wayi HIV na qaba laata? Hin qoratamne malee barqabaatu dandeetta. Yoo zinaa ka dalagdu ta'e maayinaan nama hedduu waliin raawwattaa qabamuu dandeetta. Wayi dhibee HIVtiin qabamaa, wayi dhibee walqunnamtii saalaatiin dhufaniin qabamaa, wayi cobxoon qabamaa, wayi fanxoon qabamaa, wayi maaliin qabamaa itti cinqamta gizee mara sodaa keessa jiraata. Akkasuma malee wayi ulfinatti dhufa. Yeroodhaan malee wayi ulfaaya. Yeroo isaatiin malee ulfaayee osoo fuudhan godhin osoo nikaa hin hidhatiin wayi ulfinatti dhufeetiin salphadhaa jettee umrii kee guutuu wallaahi cinqama kanaan jiraatta. Sodaa kana keessa jiraatta. Osoma akkasii jiraattu dhibee biraa irra buutaa jechuudha. Yaa Allah. Kana mara akkasitti fidu maali? Fuudha dura walqunnamtii saalaa geggeessuu kee hin raawwatini wanti ni cheeksi godhu maali? Dhiirri akkamii yaada fakkeenya? Dubartii takka fuudha dura cheek godhiin maalii godhiin laaliin maal jechuu? Ati qaadhaa meeshaadhaa? Meeshaa miti bari. Nama rabbiin sillee akkuma isa uume sillee uume akkuma siif sammuu kenne aqlii kenne sammuu itti yaaddu akkuma rabbi sii kenne isaafis kenne silachuu yoo kenne maa yaanne ati meeshaadhaa akkasii yaalii sirra geggeessuuf moo hantuuta
yaalii irratti geggeessanii sirrii mitoonti akkana sababa kanaaf fudhatuu hin qabdu. Hariiroon dhugaa kan ijaaramu waa sadii irratti jiran hayyoonni. Tokkoffaa wal kabajaa. Wal kabaja bakka si kabaja dhiirri. Dhiirri dhugaan si jaalatu wallahi si kabaja. Sin xiqqeessu. Jechaan sin xiqqeessu waan garaagaraatiin sin xiqqeessu. Garuu namni waan kana sirra raawwate wallahi si xiqqeessa. Kabajaa kee cabsaa deema yeroo yeroon. Lammaffaan wal amanu. Wal amantiin jiraatuu qaba. Inni sadaffaan obsa. Dubartii jaalatte takka wallahi jaalalli dhugaa akkasitti dhagahamu barri yoo obsitee qalbii kee irra isii qabattee haga gaafa nikaha gootanii wal fuutaniititti obsiteetiin qalbii kee irra jaalataan yoo jiraatte wallahi dhiira jedhamta malee fedhiinsi dhufeef jecha fedhii maskee bakka ofirraa wanne jechuudha ofirraa raawwatuudhaaf yoo ka fiigdu ta'e ati obsa hin qabdu. Dhiira gaarii miti. Dubartiin akkasiillee dubartii gaarii miti. Obsa qabaatuu qabda. Ijjennoo qabaatuu qabda. Obsi zamoor obsiteen zamoor mucattiisan jaalataa deemta. Guyyaa rabbiin walii isin fidu adaduma eegduun yaa rabbi guyyaa san yoo maal dhageetta jettee osoma yaaddu wallahi guyyaa san bira geette guyyaa san gammachuu dabarsita. Har ammoo yoo obsa dhabde namni obsa dhabeetiin wallahi jarjarsuudhaan wayi gale taboruuf jalaa balleessa. Sababa kanaaf obsan dhabiin obsi eegi guyyaa san eegi dubartiin illee jarjarteetiin dhiiratti hin kennin waa inni sirraa barbaadu ishiin jedhiin hin salphatta wallahi hin salphatta. Dhiirri takkatti si seennaan wallahi ofirraa qabdee hin dandeettu. Maa kallattii garaagaraatiin si qaba. Kun viidiyoo waraabeetiin hiriyaa ofiitiin mul'isa. Viidiyoo saniin isii sodaachisa. Isin illee bakka viidiyoon sun akka mul'anneef jecha bakka waan inni ajajee ishii jettii fi rakkina hedduu keessa seentaa jechuudha. Sababa kanaaf dubartoonni waan akkana sirriitti badhiisaa itti yaadaatiin eeggadha. Maal haa godhu? Dhiirri tokko osoo akkanaatiin na affeeree yookaan dubartiin tokko osoo akkanaatiin na affeertee maal haa godhu? Tokkoffaa guutuun guutuutti hin ta'u jedhi. Bakka hin ta'u waan akkanaa godhi hin ta'u. Maal jechuudha? Fuudha dura waan akkanaa raawwannu jedhi bakka. Lammaffaa daangaa kee godha. Daangaa kee godhadhu isa wajjin. Daangaan kiyyaaf kee anaaf si fuudha dura wal jaalatu fakkeenya fuudha dura yaa'u namni jaalateetiin eban tunnaa taati jedheetiin jaalatee fuudha. Yoo akkasitti kana jaalatteetiin dhugaan na onneettu ta'e daangaa kiyya naa kabaji. Daangaan kiyya maali? Fuudha dura zinaan raawwannu haraaman raawwannu. Wal qunnamtii saalaa fuudha dura hin geggeessinu jedhiitiin kallattii waan kabajaa kiyya balleessu waan buruu kiyya balleessu waan maatii kiyya biratti na xiqqeessu waan akkasii na raawwachiisuudhaaf yoo ka yaaddu ta'e addaan cinna jedhiitiin daangaa mataa keetii godhadhu bakka. Nama aqwaamii ta'u qabu ta'i. Nama ejjennoo qabu ta'i. Wallahi yoo ati ejjennoo qabaatte dhiirri si jaalataa deema. Ofii beeknaami wallahi dhiirri si jaalataa deema. Inni sadaffaan karaa haraaraa fayyadama. Waan raawwattan keessatti waan dubbattan keessatti waan kam keessattuu waan rabbi jaalatu qofa fayyadama. Waan rabbi jibbu kamuu fuudha dura hin raawwatina. Jechoota irraa ta'ee hariiroo ta'ee wal tuttuqqii wal qaqqabbii maalii waan rabbi jibbu hunda irraa fagaadha. Fuudha dura. Inni sadaffaan du'aayii kadhadhu. Bakka du'aayii kadhadhuutiin imaana kee jabeessi. Yaa Rabbi dhiira darree akkanaa narraa qabi. Dhiira zinaadhaaf na waamu narraa qabi. Wallahi dhiira jireenya kiyyaaf ta'u yaa Rabbi natti qabi jedhiitiin kadhadhu. Rabbiin kee illee wallahi du'aayii kee lafan deebisu. Si awwaata. Rabbiin si bilkeessa. Dhiira akkasii sitti qaba. Dubartoonni qalbii yaadaa waan kana. Jarjartaniitiin wayitiin fiigina. Jarjartaniitiin waa of jalaa hin balleessina. Dubartoonni hin jarjartanii waa hedduu of jalaa balleessaa jirtanii jireenya hedduu balleessaa jirta of jalaa. Hin jarjarina. Dhiirri hedduu jira. Maa isa malee namni hin jiru dachii kanarra hin jira. Wallahi nama meeqa si eegaa jira. Osoo namni meeqa namni qabeenya qabu namni dalagaa bareeda qabu namni namummaa qabu odoo eegu dubartoonni hedduun jarjarteeti wayi baddi. Akkas hin ta'in. Inni shanaffaan rabbii jecha dhiisi. Yoo namni sun waan haraamati akkasii oofu ta'e rabbii jecha dhiisi. Nama rabbiif jecha waan tokko dhiise rabbii waan sanirra caalu bakka isaa buusa jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf dubartii san caalu bakka sii buusa. Dhiira san caalu rabbii bakka sii buusa. Obsii rabbii jecha yoo inni haraama si oofe namas ofirraa gatii dhiisi. Rabbi nama gaarii sitti haa qabu haraama irraa si haa qabu karaa rabbi jaalatuudha rabbi si haa oofu bultii barakaa bultii milkii anaaf isinillee rabbi haa ijaaru. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.